Obboleessa koo, obboleettii koo, si'a meeqa yaalte laata? Mee wantoota nan dadhabe jettee dhiifte lakkaa'i. Karoora abdii kuttee lafa keessee kaayyoo hin danda'u jettee jijjiirtes yaadadhu mee. Si'a meeqa yaalte laata? Dubartiin kun Chaasaa Soon jedhamti. Lammii Kooriyaa Kibbaati. Eeyyama konkolaachisaa argachuuf si'a 960 qormaata kufte. Yaalii deddeebitee taasiftu kanaaf doolaara Ameerikaa 4,200 baafte. Si'a 961ffaa irratti qormaata dabartee eeyyama ishees argatte. Gaafa isheen dhumarra qormaata kana dabartee eeyyama fudhattus warri yaalii ishee arganii dinqisiifatan, warri abdii kutuu dhiisuu ishee jaallatan konkolaataa miidhagaa bitaniis kennaniif. Abdii kutuu yoo dhiifte waan yaadde bira ni geessa. Tarii bakka ati ga'uuf deemtu sana eebba guddaatu si eeggata ta'a. Tarii badhaasatu siif qophaa'ee jira ta'a. Akka ati sana bira hin geenyeef garuu qormaannis, kufaatiinis, gufuunis sitti baay'ata. Obsi, yaalii, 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 ammas yaalii ni milkoofta.